خدير يعني ما بكات قرتوت كان ما تقو في نيجاتيف انا ما كانوا بربادو وانا تنقيس قرتو لما فا نمو تقول قد انا بيخو دو اسغلا جرا نيجاتيف اوسون تان قومت اكياد خي وانا فكاتوتي ان خياده خاصا جرا سبب خفاتي وان كان في دو برباديتي ان اما ما يكن هم نت انما ميري قيس قلتي اتنا دبتي اتنا ما ولك ابدي بوات ما بوفتو نيك ابدي مو ينك ابدو خجو تنچه ودي ما سمبودر وانت ان كان اسمله نيجاتيفلي ركوتا كاو رسول يا غلط يا خدير كات نو بتفريتي دوغا بيوخن سمي يتون وان سمي اسر تاسو بربادو سمي دوتي خدير ولا بنا يا اوكي خناف لا لما ستي من جيران والبرو غربا خلاتي مبودا هم نغدا كان قمدي حاسا خيست دبي خيست وانت سيم مدال هدونا فانسي خيسا كبي ولا منبي امتي مايكين هم نغدا نما بدول شفتو نما بوبافتو نقبدو اكو مسنا غرت لايف يو بنت نما سيلالو فيديو وراب نما سيارغو غستي نما يو خرت نما ليلي تول دربو في وين واي دور انا غرت بچون بي تمتيري واي تكاجرا اتا غلغل بخنا غر جيرا غافا رمضان ريان كي جافان كوما قدمي غوبا جيرا سين بشن بيتا غوبا تركي خون هم مني وانسن سوشال ديبو دندوت اغرسيسا خناف خنا اسمان برده بر زيرو دا اما غرا ابسا كيولي بني ابسا لفاتي مايكل لفاتي مايكل ابسا لفاتي ابسا دفوا بوسون دندي سومنا ما قبدو فيرو ميوت ترخيست يرون سي خوتي روانتي اكس بارتي نو بقى دلو ما اما اكورمو تيجيمي نيغا ففاجي بيتنا يبي كما هاتاو ورمان سلا لفيتي يديغا خي مالكي جو ابسا برد ابتي مون دابن نجي ابسا ام بكلم ميد متو فا كورمو تيجيمي فاجي ربي كما خوني ميدان لما فا اكو مغندا تيجيمي غالير اسي غنو سنو غندو مانو مجاخن برن دابن خجو وانو تير وجيرا نغره اتفوزن دي سن ديفا مورس ندتي بشر كان اجرا بريده خاصه كوي سبونا mucaan udduno dala sa ko nanyo chat ka kana enyu yani makan sa bashar charlan sana fakado dubado abo mata uddu kesa kaate kana nasan ka mata uddu kesan kain diraw jina so jirra garatoma hasa bareda kaftani sabona baga jirate dabbal mashallah ya da bareda kafta bulaysakiya jiratani ani bakka maayiki saniti sirrida maayikin hanga ilma ragge kalu ko tokko ndabatu kabajutti waan bira kabajan kabdo dunya tanarti beekamaadha sagalee kanatti geessu qabatta maaliif jennaan isiin jaalala ufiitiin xerreq jetti malee ilma namaa kabajuun waan ufi keessa baate kabajuun ijoolleen ga'ee guddaa baattani galatooma anammallee onni jedhu maali maayikii waan fedhii isiitiif malee wanta oromoo waa takka gootu jiru numaa xerreq jetti diktaatorummaa qabdi dhugaadha waan dabbalamma jedhe irratti ani hiriyoonni as keessaa qabu nama muraasa dabbaalii fi sabboona ijoollee ijoo kanniinii fi kaawwan immoo kophee irra deemuun laala malee nama faallaa kiyya deewaa ittiin herreegu kanaaf wanni qoshaashaan bakka ofii nama teessifti galatooma alfaadhaa isiniin jedha kanumaa dhufne malee waan biraati miti galatooma. Ustaaza keenya galatoome. Asir fakkaatti dhiifama naa godhi wanni nuti jechuu barbaannu makii jinnii si waraabessi nyaatee turee jira. Humna ammoo humna ittiin gartee paawara ittiin nama fe'amtu hin qabdu makii nama makiirra ana feemas anum amma anaa irra feemas ammoo hin jiran amma fidhaatu osoo hin ta'ini makiirra amma yeroon zabanni kiyya amma carraa kiyya ta'ee jira alhamdulillah maaliifi wanni hundi yeroo qabdi makiin gaafa yeroo isii gaafa shuggutii rasaasa inni akka rasaasa miyyoo ol daddarbasan beeka hawaasni kuni gaafa ol daddarbe yoo eegas ol fuudhee achirraa lafas gadhiise rakkoo beeka hosuuta lafa saayee malee makii ol fuudhee achirraa lafa gadhiisan micoon lafa dhooyite laasii gartee lafa dhooyite daaraa taate. Amun jirtu jechuun makiin loltuu ibsaan loltuu isaati jirra lachuu Oromoo irraa wal babaanee jiran Faraansii fi Masrii jiran isaan lachuu walitti daayirektii walitti achii hariiroo qaban malee Oromoo wajjin hariiroo takka hin qaban jechuudha. Malee dabbal dhageeffad inni amma laal Oromoon laal amma uummanni kun duriyyeedha si galtee amma namni miskiina biyya jiru sadaqachaa jiran isin hin galle dubbiin amma yeroo soomman miskiina hedduu biyyatti namni soommansiisaa jira waan illee cachaa'inaa kan san miskiinaan sadaqadha jira namni. Ammas qaama nama saamu jiru miidiyaa irra taa'ee ka fayyaa qabu. Koi sani miti giftaroonummaan koi sabboona giftaroonummaan eeggadda hafarsaa ni beekta gaa'ii hafarsaa fi ibsa shaafi maayikii ol bira qabdee laalti baramma hafarsaan isaan kana caalee jechuudha bara anaatu jara kana caalee jechuudha baramma akkasii baramma yoo kasin laalte amma. Ni caalta haati ni caalta finti keessi warra bilkaa baasii giftaroonummaa hafarsaa dhagee giftii kan isaan irraa siidhamne hin jiru sabboona kiyya yoo gamta kun laalte.
bar Aboo dhaggeeffadhu amma paawara uummata bira namni qabu dabbaali wallaahi billaahi siit uummata bira paawarii qaba amma. Makii fi ibsaa irra siit irra paawarii qaba. Jarri bar paawara olii qaban malee paawara Oromoon qaban bar paawara uummataan qaban bar jarri si galteet. Injiru jinni isaanii Oromoo bira bar yeroo ammaan tanaa irratti. Amma reefuun tana waan iluun jeen sinii maara dhaggeeffadhu mee qoflaan duuta. Lamma dhiyoon hangeema sitti wajjin agartan jee mana banatee leenca faanni isinii kana hudduu yaaftanii qoblee. Sabboon maal jette? Maayikiin laayivii banadde akka keenya kana taa'aa ta'e iddoo meegeessirra yoo namni dibbisa diira ta'e akka keenya. Maayikiin samba humnuma sanii miti bar humnuma haasawaatu ni qabdi dandeetuma haasawaatu amma wooma haasoituu qabdi miciyoosu Deengadda kan guyyaa dhageeffadhu deengadda kan ramadaana jee miskiinni jaalibsaan saayibni keenya kun dhiifamaan si gaafadha jee mana siitti ol seenee gabbuu ni dandeessettee miskiina rifachiifte. Wallahi. Maali sanii miti bar sabboona bar mucaa baraatiin biyya gaafa baala jirtu na dura hukkattee jirta deem jetteen Firaansi ni hukkattee deem jetteeni gaafa inni gartee Firaansi dhaqee biyyi siin taane jettee ni hukkattee si galee mucaan hoggaa achi dhaqee kunoo amma darnu hukkatamu mucaan gana hukkatata akkana amma tariina kun bareeduma tariina akkana kun dhugaa rabbi ni gudeedame bar mucaan. Wanni argeen keessan jirre nuti hajanne san dhugaa. Sabboona geemii kana nam lama taphatee adiyyuu qabdaati jaartii taphatee mo'amee jetta amma yaadni akkasina fakkaata. Kun immoo geemii Oromoonis dhageeffadhu. Akkuma asilii fi Museenaan eeggata waliin mo'amanitti irraa waliin mo'aman qaaboo. Akka harargeetti maarreen immoo itumaaltu mi'aa jechuu dhiisiti. Ati ammaan tana namni yoonatti akkanatti hin kofline barbaadde nama jaaradhu saayiboo zaamaa godhu dhiisi wal jaaruudha amma kunoo dubbiin. Geemaaf bu'aan geema qiyyaa marataa keessanii na beeytanii yoo nuti geema isaa nuti laala amma wallaahi billaa geema dabbaalii yoo taphachiisuu baanne miidhii hunaan fayyadamnu akkam warabbi maal abbaa boo nuti bara laala miti obboleesso jaaramuu qabdu Oromoo nama argatu jaarmaa hin qabduuti. Dhageeffadhu amma nuti kaayiroon jirru obboleessa nuti amma asteenyee dabbaalli taphachiifnaa guyyaa geema dabbaalsanii asuma irra jala taa'ee kottu dhaalee barbaade galee loltuun qabu dabbaalli beekame loltuu akkama hin qabu ni beekame daarektuma taphachiifnesa kallattumaa jechuudha. Ani hakiyyaa waata kana isinitti hima Oromooti warri hin dhagahin ani fiidiyoo iddoo waraabaan ture waata kana isinitti hima ani geemiin kiyya dilas Basun deemu. Rigeerdii raajuu cabsinaa dabar jirri karoora isaanii. Ajjirroon guddaan. Duraan akkas ture. Rigeerdii raajuu cabsinaa. Sigaltee? Awoo fuuyeen faalleen dhufanii jiran gadda isaanii ibsatanii fuuyee mutirraa wadda. Fuuyee welkama bibi. Bagana gaanoti. Jara keenya dhiifama jiraati akka jarraasii ol seeneeti dhiifama haasaa. Ayyee galatoomne. Akkasii Oromoo hubadhaadha akkasii sabboo dabbaalii. Maaliif fettanii biyyeen isin haa nyaattu? Caalaa ati rafu jirtaasa? Qabrii isin haa nyaattu walaa bilbilan turre immoo. Addaan citutti himtan.